Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ashama akam jirtu hordoftota channel YouTube Abdul App. Gafi namota baye katte posta nama biratin gunne kane ergamoni bira dabarfanne kane yo posta mata kenya bananne hala kamin maka irra jijjiru dandenya lakkoobsa posta irra jijjiru dandenya kajaru namota baye nagafata hala salpate en daqiqa tikko kesatti chrome yokan immo microsoft edge fayyadamne wolin ilalla namoni channel kana farata tan subscribe gochu akasun like share gochun hagadu matina wolin tura isin jetta chrome kana rasenne adsense.com qube hindogo gorina yeroba ye kesan nadi dejettu adsense.com jettani barrefachu hindagatina yeroba ye go fayyadama kajala jiru erga barresitani katani adsense dumarasenu ufjettu yero senten fula sadin fula sistema sadin isini bana sistema sadinu agar si senjira hundinu tokkichu barakina tokka hinqab erga akana tera senteni yoti tikkate isini bana mes yo akasitti guddate bana mes rakina takkitti hinqab fula sadinu barsi senjira kanan dura fula sadi isini fida sistema sadi injira jechu yo akastes yo kantes sarara sadan kana tuqattu sarara sadan adsense cina yo ka homi cina jiru kana tuqattu paymenti barbadat yoti tikkate heddumates paymentis wanjeru barbadattu isin askessa sarara sadan sana ergatu tani katani payment maqafi lakkoobsa posta jijjiruda afjechuda paymenti kanarratu qattu paymenti yerotu tan wala ma isini fida paymenti info dafi verification check paymenti info wan kesau bakka mallaqarra lallatan verification in bakka pdt guttatan paymenti info ergatu ngne boda sarara sadan kana debifne tugna akka fulikun erranu bade yokani mo bakka duwa kana tugna payment info erga tugne kane payment erguma tugne kane sarara sadan gubbajiru sana ha tugnu payment duma erga tugne kane jechu fula kana radu fula kana radu ne payment ya katugne kane sarara sadan ti debne tugne bakka irra mallaqa ilallannu jechu step ita kaffa setting jede jira setting fi adsense kenya lakkoobsa isa manage setting jere jere sana jira manage setting sana tukannanuti step ini jal qaba bakka kana bakka ra mallaqa lallannu erga dufne kane manage setting kana tukanna pini nu dufu duras erga pini nu dufe kayes jijjiru dandenya wato kitira kina hinkabu pini yo dufu dide yo dogo gora iratti umnes manage setting erga tugne boda akkanati payment profile nun jere nu fida baye salpada wanne tu gurtanne sanjalati nutta garsi sa jechuda name and address bakka jedu jira bakka nuti gafa moni gunnu erratti barreffanne mallatto qalama takka fula dura isa jira name and address jede mallatto qalama sanarratu qanna mallatto qalama name and address fula dura jiru mallatto qalama san erga tugne kane maqa jijiru yo fene maqa achira jiru sana erra hagne maqa bira bakka bu Ethiopia kuma sanatti difna posta kenya lakkoobsa postas yo dogo guran dura gunne jiran yo ka kanna mafa yedam ne jirannes irra hakne kabira bakka bu na jettuda po box ni jedo kuma jirutita fakenya torbata mi sadde ture torbata ma hagodu lakkoobsa irra jijiru jettuda lakkoobsa posta ba fanne itti jijiru jettuda postal code akasuma town city adama jeda kun yom fede gara finfinnetis debi sudanda gara arsiti gara balet gara mfedeti debi sudanda jechuda gara postan su lakkoobsa posta erra bafa metti adsense kenya maqa jijjiruni fi lakkoobsa posta jijjirun wato ko rakkinni inni channeli kenya ratti video ki moni ratti fidu tokkittin hinjiru malifi inni nu yo barbadan jijjiranu jeda garu maqa nu tasirratti barreffannef maqa accounti banki tigalchinu tokko tahu qaba bilbilas barnu barbaachifnan itti guttachu yeroo baay'ee garuu bilbila irraa jijjiiruun barbaachisaa miti lakkoobsa poostaatiif maqaa jijjiirran gahaadha jechuudha as keessaa maqaa waa hunda jijjiiranna sanaan booda xiqqoo yeroo gadi buunu seev bakki jedhu kun nu jira seevii kana irra tuquudhaan seev godhannaa jechuudha waan jijjiiruu barbaanne erga jijjiirree kaane waa takkitti chaanaalii keenya irratti rakkinni inni fiduu danda'u tokko hin jiru jechuudha an torbatami saddeetumaan itti afuufu waan hin jijjiiruuf hin qabu maaliifi poostichi sanuma waan ta'eef jechuudha maqaa jijjiiruu feenaan akkasitti jijjiirtanii kaatanii seeviidhuma tuquudha waa takkitti rakkina takka hin qabu jechuudha fakkeenyaaf erga piinii isinii ergameera jedhamee kahe yoo dhufuu didee piiniin irraa jijjiiruu dandeessu rakkina hin qabu gara keessanitti yoo kan namaa fayyadamaa turtan waa takka rakkina hin qabu sanaan booda seevii tuqattu jechuudha irra deebitanii immoo sarara sadan gubbaa tuquudhaan
RDB ina ergi wan pini kiya RDB ina ergi wan jedu tu jechu la verification ni RDB tani stepi baye salpata he kanan kanisin posta fi maka adsensi iraji jiru dandesan barnoni kenyas kanafakata barnota ittanun haga walitidebinuti turtigari nage antura.